Murtigo. Oo kasaaniif. Akkami qophiin barnoota? Kun immoo mul'ata keenya mitiire. Maal gaaffii qaba jetteeti? Wada. Ni jarra. Nama sitteen bar. Baay'ee moo akka mana barnootaa nuti badagde? Eeyyam badakeera. Barattoonni fi mooraan mana barumsaa keessanii dafaniitu immoo ijaarsa sodaan namarraa dhiibu. Egaa atis turtii yeroo malee nama nu gorsu nama nu jajjabeessu illee ta'uu dandeessa bar. Dubbisni akkami? Ayyee seeraan jabaanee dubbisaarra haala jabaate nutis atis jabaadhu. Jabaadhe tolee kaayyoof karoora keenya immoo galmaan ga'uu qabna. Tole. Erga jettee jecha kan kee amartii godhee morma kootti diradhee hin jira. Sirriitti. Utuu jennu jarra. Barattuu qaaliif qaxalee taateef gidduudhaa qabdu jedhanii. Ayyee hin qabna malee. Egaa waada nama carraaqu afaan isaa miti hojii isaa dubbata miti jire. Maal jechuu godhani? Lakki mana barumsaa keenya keessatti murtiitti mataa dhukkubbii kan taate isheedha bar. Maaf hin galle murtiin ishii jaallatee jira jechuu kedhamu? Innis malee nama farda barbaadu lafatti gugum jedha jedhamee miti jire waada. Maaf hin galle carraa maal jechuu yaaddeeti? Inni si lakkee miti arraba kana nooyeeti malee amartiin murtiidhaan si qabe jettiin murtiin immoo riikardiin harka kooree jira jedha. Akkuma atileeta Wiifaasaa biyya keenya warqee fi dhufee jibbaata wal dorgomaa jiru naan hin jetture. Dhugaa kee bara kanallee wal dorgommiin barattoota gidduutti baay'ee laafa. Isaan garuu akka barattoota durii seenaa darbe haaressanii fidaa jiru. Ajab nama dinqisiisa. Shamarra taatee dandeettii ejjennoo akkasii qabdu arguun. Dhugaadha baay'ee nama dhibdi malee haa ta'u ati nagaan turi deemee ijoollee dubbisan. Tole yaa ta'u. Ayi mucaa jeeqamaa kana. Obboleettiin kee marsanii si biraa deemte maaloo wayini waa'ee isheenatiin kaasnumi maal rakkootu jiramu? Rakkoo hamtuu hin jiru obboleessa abbaa keenyaatu ana biratti haa barattu jedhee ana irraa fudhatee deeme. Maal rakkoo qabaree barnoota ishee addaan hin kutin malee? Maaloo wayini dhiisne erga isheen na biraa deemtee alaa fi manatti natti dukkanaa jaama uleen harkaa fuudhan kente gobummaa dhaabitti na reebaa oola. Promise amo aniyyuu akka haadhoo kee marsanitti waan hunda siifan ta'a okee? Yaadaaf yaaddoo koo hundumaa waan afaan hirmaatteef sin galateeffadha wayini. Amartii akkam Nagaadha. nagaa keessan maal akka mucha ra'ee lama taatanii iddoo tokko teessu Jeeqamaa wayi. maal irratti barraa'ee jiramu? Maal ati binaansa godhattee bakka tokko teessee yoo nama waliin haasofte. Amoo maaf itti murteessita? Carraan biiftuu keessa biiftuun ganama taa'atti argamti. Guyyaa mataa irratti nu argamti. Galgala immoo lixatti argamti. Egaa carraan akkasidha. Lameen keessanii fi odeeffannoo hin qabdan malee harri guyyaa kabaja fardii maajilaniiti hin dhageenyu masi. Ferdinaandi Maajilaan isa bara 1519 hanga bara 1521 dachee kana naanneemu. Waaw wayini argattee jirta. Akkasumas ani immoo saree tulluka si arabee jedhee yaadee ture. Ana saree miti leencii karaarraa nama qaba. Liqii wayii.
Murtii koo Onko Sooniif. jabaadhu malee ijji barataa fi barsiisaa sirra jira. Maaliin balleessa? Akka mana barumsaa keenyaatti miti. Akka Oromiyaatti qabxii olaanaa galmeessuudhaan 562 caalaa mucaa ganda baratirraa rikoordii fudhachuun kiraanii na oolde. Tole Sooniiko maal jedhu seete warri adii the greatest handicap is fear jedhu. Naafummaa inni guddaan sodaadha jedhu. Cimanii hojjennaan bu'aa hin argamne hin jiru. Eeyyee mana barumsaa ogunaa sadarkaa lammaffaa kana kan durii caala sirriitti maqaa dhoofsuu qabda. Kanaafuu jabaadhu jabaa koo. Tole illee nan jabaadha. Asillee jabaadha. Bakkeessi dhibbee waliin qo'anne maal jedha seete barsiisaa keessina tiicher biikiin. Maal jedhamoo? Akkas jedhanii yeroo hundumaa nu gorsu turan. Wanta amma dandeessu boriif hin dabarsin ofii dogoggortee nama hin arrabsin jedhanii nu gorsu. Umuriin isaa hin ufaa dheeratu malee. Ayyee nuuf haa jiraatan nu ga'a. Amma gara kilaasitti haa galu. Ayyaa ta'u. Akkam ooltan bartootaa. Tole galatoomaa. Barnoota keenya guyyaa irratti otoo hin darbiin dursa barattuu haaraa of gidduudhaa qabduu baga gammaddan. Isheenis eenyu akka jedhamtu eessarraa akka dhufte kaateetii of barsiisteetu jechuudha. Hiriyaa waliif taatu ol ka'eetii of ibsa. Galatoomaa tiicher ani maqaan koo Ilillii Sanyiin jedha. Kanan irraa dhufe mana barumsaa Taaddasaa Birruu Finfinneerraati. Baga nagaan dhufte Lilli. Maal ati immoo giiftii koo namni Finfinneetti ol baqata jennaan Finfinneerraa gadi deemta. Stop carraa naamusa godhadhuun qoosaadhaan haamilee walii cabsuun as mana barumsaa keessatti hin barbaachisu. Mana keessanitti akkasittiin keessummaa simatu turuu yaa bara. Sooniiko maaliif garuu mucaccarraan jedhu kun maaliif akka nama karooraaf kaayyoo hin qabne ta'a? Anaayyuu naan galle namni kaayyoo hin qabne akka bishaan gabatee gubbaa irraa olii gadi socho'u jedhamu goonni keenya eebbisa addunyaa. Maaliif garuu inni qeessa fuula ijoollee isaa guddifatu Oromiyaa keessatti hin guddanne? Anaaf gaaffiidha. Akkas jedhamti deeman maaqsi Oromoo tokko humni ganama dhumaa yaadni galgala dhufa jedha Oromoo. Otuma jennuyyuu mucaa carraan kun maaqsa baay'ee harqalleeyyiidha. Keessumattuu maalliricha baay'ee wajjin dadhabanii isa guddisan. Baay'ee nama gaddisiisa. Garuu akkasii osoo maatiin itti dadhabanii guddisanii karoora ofii wallaaluun baay'ee ulfaataadha. Amartii. Akkam? Nagaadha. Nagaadha. Manneen barnootaa kana keessa gumiin miidiyaan jiru. Meedhiisi. Gumiin miidiyaa manneen barnootaa keessaa maqaa isaa qofatu jira. Garuu hojiirra oolu malee. Maaliif jette garuu? Walaloofaa baay'ee hin danda'an ture. Kilaasita fura baafadhu dandeettii kun abulaata. Maal koo qabare irra nuuf jedhame muraasasaa erga walaloofaa dhageenye bubbulleerra. Kan nama himu keessatti armeessa baay'ee hojii humnaa waliin jettee isa barsiifte. Baay'ee nama gaddisiisa garuu karoora ofii wallaaluun daandii jireenya ofii gatuu faana garaagarummaa maal qabaa? Walaloon gosa akkasii maqaa kee amartii irraa guutuu si moggaasa. Akkuma ishee argee garaa foona raasa. Jaalalatu sirraa natti calaqqisa. Naqeessa jennaan deena rakkisa. Cimsisee xiyyaannaan dhiiga na hir'isa. Egaa qaanii wallaalee kunuus gaafadhe lakkoofsituu moo hiishi jaalladhe. Maal keessummaa qabalee seenuu ishee osoo hin argin ba'u ishee argu jedhamiti. Mee deemees?
Maali amuku? Udo ifattani waan arachiramu. Ladies me, waraana maaltu jira jetteeti. Haasoo madaalaan kaafnee dhaggeeffachuuf gurri nu cawweera. Ladies me, inni ajandaa mataa isaa haasa'a. Akkasuma. Waan angorin beeku garaan siin jabaate. Waida kam? Inni barnoota keenyatti barte? Eeyyeen bareera. Simannaa ijoollee boonaa duraan nu dhagaan ture. Akkuma nagee ofii koo yoo dhufee dhiyeera. Baay'ee namatti tolu. Akkuma barattoota kilaasii keessatti nu ilaali. Manni barumsaa keenya baay'ee guddaadha. Manni barumsaa keenya manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa aanaa keenya keessaa barattoota baay'inaan barsiisuun kutaa 12ffaa qormaata kutaa 12ffaa gara yuunivarsiitiitti erguun maqaa fi seenaa guddaa qaba. Dhugaadha. Keessatti waggoota 5 darban keessa barattoota 3,500 akkasumas immoo barsiisota beekumsaan durooman 95 ol qabachuun istaafii muummee guddaa ture manni barumsaa. Waaw! Sinisitti dabalamuu keessaniif guddaa carramtanitti. Sinis illee nu dabalachuu keessaniif guddaa galatooma. Boru sa'a lama itti irratti maatii keessan qabatanii dhuftu abbaa keessan yookaan haadha keessan soobinsaas dhimma baruuf barsiisuu irratti dhimma ajandaa barnootaa irratti marii gurguddaa waan qabnuuf maatii keessa wajjiniin kufaatii barnootaa irratti seeraan waan marii goonutti hundi keessan iyyuu otoo hin dhiisin qabadhaatii koottaa nagaan gala. Akkam jirtu maatiiwwan barattoota keenyaa baga nagaadhaan dhuftan. Egaa waamichaa fi beellama keenya kabajanii mooraa mana barumsaa keenyaa keessatti argamuu keessaniif guddaa isin galateeffanna. Egaa mari'ataan gowwaa hin qabu akkuma jedhu Oromoon, nutis maddi rakkoo barataatii fi barnoota gidduu jiru maali kan jedhu irratti yoo ta'u, mee walumaan irratti mari'annee fala isaa haa barbaannu kan jedhuu fi kan nuyi si waamne jechuudha gara mana barumsaa keenyaatti. Keessumattuu yeroo ammaa maaltu barataa haamilee buusee akkasumas barnoonni otoo ija hin godhatiin maaliif akka midhaan daraaraatti hudhamee hafee yookaan roobni irraa dhaabbatee ta'ee fi kanneen kana fakkaatu irratti bal'inaan waan mari'annuuf isinis yaadota keessan akka nuu kaastan ni feena. Walumaa galatti nus hooggantoota mana barumsaatiin mari'annee isin waamneerra. Egaa qabxiiwwan nuyi tarreeffanne sababa kufaatii yookaan hudhama barnootaa kan ta'an keessaa ni tokkoffaan ammayyummaa fi faashinoota daangaa darbe yoo ta'u, qaroominni warra adii yookaan immoo warra dhiyaa waan humna biyyoota keenya caaleef yookaan immoo humna biyyoota guddataa jiranii waan caalee argameef qabxii barattootaa hate yookaan qabxii barattootaa hate kan jedhu irrattidha. Egaa maatiiwwan barattoota keenyaa maddi rakkoo barnootaa yookaan immoo barnoota kan hudhe inni lammaffaa maalidha yoo jennu miidiyaa fi teknooloojii garaagaraati. Innis miidiyaan bara ammaa ol adeemaa baay'ee waan onlaayinii irratti harkisuuf hangafummaadhaan waan laateetiif yookaan barruulee dubbisuudhaaf fedhii waan dhabeefidha. Qalbiin barataa teknooloojii akkasumas miidiyaatti waan hidhameef jechuudha.
Sammuun namaa waanuma qalbiin yaade akkuma maagneetii sibiila ofitti guura waan ta'eef humni teknooloojiitii fi humni miidiyaa sammuu barattootaa caalee kaayyoo isaanii isa hangafaa irraa isaan weerareera. Kanaatiif iyyuu dhiibbaa miidiyaa fi teknooloojiitiin qalbiin barattootaa hatamee waan jiruutiif kana akkamittiin fala isaa barbaanna kan jedhudha. Qabxiin keenya inni sadaffaan jaalala galma hin qabne kan kaayyoo gadhiisisu mana barumsaa keessatti eegaluu isaati. Jaalalli kunis umuriidhaan ijoollee goyyoomsuu yookaan barattoota goyyoomsuudhaan galma kan hin qabne yeroo itti qalbii isaanii jalaa hatee waa'ee barnootaa akka isaan dagatan taasisu jechuudha. Qabxiin keenya inni arfaffaa maaltu barnoota bara kana hudhe isa jedhamuuf araadaa fi alkoola yookaan dhugaatii sammuu nama hadoochu. Inni kun baay'inaan kan itti argamu toorawwan magaalota gurguddaa keessatti yoo ta'u barattoota baay'ee jireenya isaanii kan hudhe yookaan barnoota harkaa kan bittimse araadatti qabamu, alkoolii garaagaraa dhuguu, itti deddeebi'ee dhuguudhaan yeroo isaa gubu jechuudha. Qabxiin keenya inni shanaffaan nuti irratti mari'annuuf falatti kenninu fuuldura ilaalanii yaadda'uu fi abdii kutannaaf saaxilamuudha. Kana jechuun haala karikulamii bara ammaatiin baay'inaan barataan akka walirraati hinanne yookaan immoo warraa galagalchee gara yuunivarsiitiitti dabarreef Anaan kophaa dhiiftee kophaatti nagattee. Eegumsi guddaan waan godhamee jiruuf barattoonni qabxii gaarii fidanii yuunivarsiitii biraatti waan hin darbuu hin dandeenyeef silaa barattoonni fuuldura keenya jiranoo qabxii seensa yuunivarsiitii waan hin fidanneef hin kufu kanarra dhaabbannee akkamittiin baranna jechuudhaan barattoonni yerootti haamilee isaanii kutanii qalbiin isaanii yerootti miidhamu akkasumas abdii kutannaaf yeroo saaxilamudha jechuudha. Kanarratti hundoofneeti. Inni jaaffaan qabaa fi to'annaa kennuu dhabuu maatiiwwan barattootaati. Ijoollota keessanillee hordofuu qabdu eessa akka isaan oolan. Amartii Maal godhi naan jettu? walaloo koo kaleessaa dhabnetti dallante moo? Ati maal goote silas namaaf yaaduu kootu na miidhe. Ana dhaballeessan. Ga'een maatii barruulee peennaa fi uffata wal fakkaataa mucaa yookaan mucayyoo isaaniif bituu qofa osoo hin taane dubbisaa akka isaan jiraniif akka isaan hin jirre fiduu fi fiduu dhiisuu isaaniillee adda baastanii qeetti hordofuun keessan dirqama sanarra jiru jechuudha. Ijoolleen keessan manatti akka dubbisan jajjabeessuun ga'ee keessan ta'a. Egaa kanaaf fallisaa maalii kan jedhu isinirraa barbaada. Tole dhiifamaa Amartii ani amma kana see aarsi jedhee yaanneen. Obboleessoo akkas jedhu mitiire handaaqqoon haati haateetu albeettiin qalamtu baastu jedhu miti sitti meeramti sammuun keessin hojjetusi dhagaa. Akkas miti Amartii osoon beeku yaada koo nafqatteen bada. Maal jedhu beektaa shamarran beekumsii fi gorsi maatii irraa fagaate kabajaa fi maqaa ishii dhabdi jedhu. Ani riyyaa yeroo hundaan qaba innis immoo maal seete kaayyoo koo fi kitaaba koo qofaadha garaan si'aa jiru.